السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم يرتخوا يوم توتا جالة توتا ماتي جانا لا اف ام تكنولوجي نجيني ربي بك جرتنتي اسم براحة قوت ويجا الراس فيديو تكاني سيني قبل ديرو في جولة فيديو نكون أكما إجانا قرتن كمبيوتر خينيا والقبط كمبيوتر خينيا والقبط يرو جانو واني الرأي سيني قبل سو ديمنو أكاداتي كمبيوتر خينيا يرو بنو سفيسان أكنو بنو مقونو يجو دقاب يوم توتا خينيا نمو نمني كمبيوتر ريسا akka jarjaraan banamee fi jarjaraan cufamee fi akkasuma gizee dalagullee saffisaan akka dalaguuf hin barbaanne jiru waan ta'eef viidiyoo kana irratti formaata isin itti kan hin dayenne abdii qabna nu wajjin hin tura. Hayyeegaa kabajamtoota hordoftoota kana osoo viidiyoo teenyatti hin seenin chaanaal kana sabskiraayib godhuun nu cinaa dhaabbadhaa nutis viidiyoo isin barbaachisan jennee yaadna hunda qabannee isin dhufna waan ta'eef nu jajjabeessaa isin hin jenna. Akkasuma viidiyoo tana obboleeyyiin keessan akka irraa fayyadamaniif laayikii tuqaa isaaniin gahaa isiniin jenna wajjiniin gara viidiyoo teenyaa. Hayyeegaa kabajamtoota hordoftoota keenya osoo viidiyoo teenyatti hin seeniin wanni isin hubachiisuu barbaadu viidiyoo kompiitarri keenya egaa tokko wanni isa biizii godhu wanni isaa akka inni dafeen cufamne dafeen banamne akkasuma saffisaan yeroo dalainuus hin dalayne wanni isa godhu keessaa. Tokkoffaan sooftweera alaatti itti fe'anu yookiin isa appilikeeshin sooftweer jaaniin kana jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Appilikeeshin sooftweeriin fakkeenyaaf amma jaraka adoobee fa'a warra editingii fa'a akkasuma appilikeeshinoota biraa bakka kanuma fe'atu geemillee haa taatu warra bakka biraatti daawunlood goote isatti fe'atu jechuudha. Isaan kanaatu kompiitara keenya biizii godha waan ta'eef. Isaan kana akka yeroo nuti barbaanne alatti hin cufamne hin banamne gooneeti akkasitti kompiitarri keenya akka jarjaraan nu banamu goonaa jechuudha. Akkasuma kompiitarri keenya yeroo bannu akka isaan ran hin taane yookiin istaartaap yookiin kompiitarri keenya wajjiniin banamanii baakgiraawundii keenya irratti dhiibbaan gaggeessine yookiin baakgiraawundii keenya irratti ran hin goone jechuudha. Akkas goone jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Isaan kana godhuudhaaf gaa. Asumaan control plus shift plus iski tanatu hin jechuudha. Yeroo tanatu hin akkuma agartan nu baname jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Asii amma bakki deemnuuf jechuudha bakka start up jechuu tana jechuudha. Start up hin gaa akkuma beektan yeroo banamu kompiitarri keenya akkasuma yeroo cufamuu fi saffisa kompiitarri keenya yeroo itti dalainutillee. Baay'ee baay'ee bakka nu barbaachistu jechuudha seetingiin tuni. Isa kana kam goona warra asitti inabilte hunda jechuudha takka takkaan kiliik gooneeti achi booda gama jalaa kana irratti jechuudha akkuma agartan diizeebil goona jechuudha kabajamtoota hordoftoota kana. Isaan kana diizeebil goona jechuun baagiraawundii kompiitara keenyaa irratti ran hin taane yookiin hin hojjetan jechuudha. Kompiitara keenya baagiraawundii isaa irratti hin hojjetan jechuun. Kompiitarri keenya saffisaan akka yeroo banamus banamu yeroo cufamus cufamu akkasuma yeroo itti fayyadamnullee akka saffisaan nu tajaajilu gootii jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Sanaafuu takka takkatti jara kana hunda isaaniitu takka takkatti kiliik gootanii diizeebil godhuun qeessanii jechuudha. Kompiitarri qeessan ammaan booda yeroo banamus dafee isinii banama yeroo cufamus dafee isinii cufama akkasuma. Yeroo itti fayyadamtanillee saffisaan dalagaa jechuudha kabajamtoota hordoftoota keenya. Kana gootanii mirkaneeffachuu ni dandeessanii jechuudha kabajamtoota hordoftoota chaanaala FM teknoolojii. Viidiyoon har'aaf isinii qabannee dhufne kana fakkaatti. Viidiyoon kun akka isinitti tole abdiin qaba waan ta'eef akkasuma akka irraa fayyadamtan abdii guutuun qaba waan ta'eef viidiyoo kana warri laayikii godhuu dagattan laayikii godhaa isin jan akkasuma chaanaala kana warri reefu sabskiraayib goonettanii yaadaa qabdaniis sabskiraayib godhaa nu cinaa dhaabbadhaa. Yaadaaf gaafii qabdan koomentiidhaan nu gahaa isiniin jenna. Amma viidiyoo biraatti wal garuutti. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.